Faga ayana maskalan gesani akam jirtu kabajamto tadawato takenya odun sinitma odu olin ani frame tafarati odu jonne gala jijirama kapsofi waregama guddan argame hubanno lana fi ofek genno cuman hoganamu akakabu protan sosochi demokrato asaba amara fi minister mume tanan ethiopia obodame demokoni himan yalaatin afrika kibana anno magala darbanitti gurmun kan isa motorat iyara kesa sedun balen sakar patu tasisi gadam amadum ballinan jijiramni qapso fi waregama guddan argame hubanno olana fi ofeg genno cuman hoganamu akakabu durata anso sochi demokrato asaba amara fi ministera mumme itti anan ethiopia obo demeke mokonnin himan jijirama egalame hogansa gaum safi kutanno kamunitu fi su fa akho jetamu kan himan mo durata itti anaso sochi demokrato asaba amara fi presidentina no amara obo gaddu andarga choti ya inda batum ma sochi demokrato asaba amara kudalama fan magala bardaritti jalqabera yohannes banti ballisesin Sosochiin Demokiraatawa Saba Amaara waggoottan 38 darbanitti bu'aa ba'iin darbama jedhanii yaaduuf nama rakkisu ce'uun milkaa'ina hedduu galmeessuudha kan eerame. Ta'us gaaffii uummataa dabalaa dhufe deebisuu fi jijjiirama siyaasaa biyyattiin eegalte galmaan ga'uuf hojii guddaan sosochicha akka eeggatus eerameera. Durataa itti aanaan sosochii Demokiraatawa Saba Amaaraa fi pirezidaantiin mootummaa naannoo Amaaraa obbo Gadduu Andargaachoo jijjiirama siyaasaa hunda galeessa biyyattiin eegalte abdii kutannaa fi sodaa bittinnaa'u akka biyyaatti turetti abdii horuun ilaalcha badaa biyyoonni biroon biyya keenya ittiin ilaalaa turan jijjiirsisuun egeree gaarii biyyattiif bu'uura kan kaa'edha jedhan. Sabni amaaraa jijjiiramni mul'achuu eegale akka dhufuuf kaleessas har'as ilmaansaa qaqqaalii itti wareeguun itti qabsaa'eera. Qabsaa'as jira kan jedhan pirezidaanti Gadduun ofittummaarraa walaba ta'uun tokkummaa lammiilee Itoophiyaa barootaaf ture itti fufsiisuuf qabsoo hadhaawaa hagana jedhanii tilmaamuuf nama rakkisu hedduu kan dabarse saba cimaa fi goota jedhan. Bagaaraa taarik yemasraat abroo yemanoor. Seenaa waliin hojjechuun waliin jiraachuu balbala cufatanii nyaachuu dhabuu waliin miidhaguu yeroo rakkoo gaachana waliif ta'u jijjiiramni dhufaa jiru fuuldurri isaa guddina biyya keenyaaf bara qaroominaa seenaa amaaraa dhaloota dhufuuf gootummaan kunuunfamee akka itti fufu abdii kan qabudha. Imala dheeraa dabarse keessatti dhaabichi dogoggoroota raawwatus dogoggora isaarraa barachuun of sirreessaa dhufeera kan jedhan obbo Gadduun qabsoo walxaxaa dhimma nageenyaa ijaarsa sirna dimokiraasii misoomaa fi bulchiinsa gaarii mirkaneessuu keessatti sabni amaaraa miiraan oofamuu fi anatusii beekaarraa of qusachuun imala hirmaachisummaa fi fageessanii yaaduu itti fufsiisuuf hooggansa hubataa isa barbaachisas jedhan. Poolitikanyoota irsi barsi yemmuunnaqaqqorbatannaa. Andaanchiin laleelaanyaachiin yebeessaraa yemmuu honabbatu saayihoon. Qaamoleen siyaasaa wal tuffachuu fi hojii manaa walitti kennuu osoo hin taane wal deeggaruun hojii hundi kennahuu shiraxatu haloo bahuu fi wal jibbiinsa akkasumas jette irraa fagaachuun jijjiirama haaromsaa jalqabne irree gamtoomeen kan fiixan baasnu ta'uu qaba. Ummata naannoo amaaraatiif gaafileen kanneen hin deebiin ariitiidhaan deebi'uu fi qabantu jiru. Naannicha keessatti nageenya hamma tokko tasgabbii qabaatus wantoonni kallattii hin qabatin jiru. Dimokiraasiin keenya carraa fi qormaataan kan mirga haqaan misoomarraa fayyadamu bu'uura jireenyaaf carraa hojii uumuu kanneen gaafii hawaasni keenya gaafatanidha. Sosochiin Demokiraatawa Saba Amaaraa gaaffiilee eeraman deebisuun of ga'umsaa dhaaba itti fufu ta'us obbo Gadduun waadaa galaniiru. Dura ta'an sosochii Demokiraatawa Saba Amaaraa fi ministeerri muummee itti aanaan Itoophiyaa obbo Dammaqaa Mokonnin wayita Itoophiyaa qormaatni mudate hundatti ofii fi dhaaba isaan olitti biyya ilaaluun uummataa fi biyya baraaruu kan danda'e dhaaba muuxannoo cimaa qabuudha jedhan. Falaasama ida'amu jaalalaa fi nageenya ammarra geenyee fi abdii bilisummaa horanne keessatti sosochiin Demokiraatawa Saba Amaaraa ga'ee olaanaa kan taphateedha kan jedhan obbo Dammaqaan sabni amaaraa hundeeffama biyyattii irraa eegalee hanga yoonaatti bu'aa ba'ii fi milkaa'ina biyyattiin galmeessiste keessatti saba gumaacha guddaa taasise jechuun. Yiilaut bakkafitanyaa tigilinnaa masu'aatinnatii maxxaa sihoon mincuum. ከህዝባችንና ከድርጅታችን ውስጣዊ ፍላጎት የመጣ ከመሆኑም በላይ ከፍ ያለ አስተዋይነት ያላፊነት መንፈስና የጥንቃቄ ጉዞን የሚጠይቅ
የለውጥ መንገድ ነው አከ ኡማታት ዋን ጉዳይግን ነገኝ ፊ ሆጂም ሶማ አከ ጭሙ ነሞን ነገኝ ቦርሰን ሰራት ዲያቹን ኦላንቱማን ሰራ አከ ከበጀሙ ከለቲኒ ከአመጀነት አብደን ሰደርካ ቀፍሶን ረገይ ኦጉማ ጉዳ ዋን ጋፈቱ ዶጎጎረ ህርሱ ምልካይነባ ኢሱ ቀምነስ ጀደኒ የሄዳ አባቱማ ኩርናፋ ሶሶቺ ዲሞክራቶዋ ኡማቶታ ክባ ኢትዮጵያ ጉያ ቦርታ ሙፍ ኮፒን ድምረሙ ዋጅረ ግዱ ገለሳ ሶሶቺ ዲሞክራቶዋ ኡማቶታ ክባ ኢትዮጵያ በክሴ ኢትጋፈተማን ዋጅረ ግዱ ገለሳ ሶሶቺ ዲሞክራቶዋ ኡማቶታ ክባ ኢትዮጵያ ኦቦሞ ገስባልቻ ያይቺ ሙርቶዋን ፈየዱማ ኡማታ አሜሪካኔሰን ዳባርሰጀረን ያይቸረቲ አስጣፊ መለቶን አብቻ አከጅጅረሙ ፉምን ፈዲ ዋንቀቡፍ ካለቲ ኒካ አመጀረኒሩ ወገንቶን ቡሌይን ከበጃኒ ገገፈሙ ነሞኒ ሃራስ ገረ ሆገንሳቲ ንዱፉ ጀረኒሩ ነሞኒ ዲበሰደት ሰገለን ዲብሰዲ አሞ ሰገለ መለ ወልማ ገለቲ ነሞኒ ኩመተኮፍ ዲበተኮ ያይቸረቲ ኒርማቱ ጀቹሳኒ ሪፖርተር ኬኛ ብራኑ ኃይሉ ገባሴራ ወላንቱማ ሰራ አከከበጀሙ ሀዮኒ ፊ ደርገጎኒ ገምሰቀበን ገራሆ ገንሳት አከዱፈኒ ፍሙርቲ ያይ ዳበቱማ ኩርነፋ ሶሶቺ ዲሞክራቶዋ መቶ ተክበ ኢትዮጵያ ራ ኤግኑ ጀራን ጅራቶኒ መጋላ ሐዋሳፊ ናንዋሼ ያይቺ ቦሩ መጋላ ሐዋሳቲኒ ታማ ብራኑ ኃይሉ ያደሳኒ ቅንዴ ሰራ ያይን ዳበቱማ ኩርነፋን ሶቺ ዲሞክራቶዋ መቶ ተክበ ኢትዮጵያ ቦሩ መጋላ ሐዋሳቲ ጀልቀበማ ጅራቶኒ መጋላ ዋሳፊ ናናዋሺስ ያይቾላንቱ ማንሴራ አከከበጀሙ ድርገጎኒ ፊያዮኒ በኩምሳፍ ደንዴቲ ቀበንገሮ ገንሳ ተከዱፈን አኮወን ቡልቺንሳ ጋሪፊ ኦጂ ዳብዱማ ድርገጎታ አከፍሮማኒፍ ከለቲፊ ሙርቶዋን ጉርጉዶ ኒደበርሰጀነ አብዳና ጀዳን ከጉባኤ ምን ተበቀው ጥሩ ነገር ይመጣል ብለን ነው ያይ ከነራ ካንኤግኑ ወጎተ ዲደሚ ቱርባንደርበን ጅጅረምኒ ጅራቱስ አኩመና ኖሌብሮ ጉዲኒ አሲት ያከዱፉፍ ገመነገኛኒስ ነገኛ መንሲሳነ ከጅራቱፍ ከለቲ ኒካ ጀነኤግናም ድርገጎቶ ጂን ቀምኔስ አከውጂ አርገተኒፍ ከለቲ ኒደርበጀነ አብዳና ከደደን የሚጠበቀው አንደኛ ፊታቢ አመራ ሶቺን ዲሞክራቶዋ ኡመቶታ ኪበ ኢትዮጵያ ራከኔኑ ሆጂን ሐቀቀበስ አከውጀተሙ ከለቲ ካው ከለቲ ዶክተር አብይ ቀበታኒን ደርገጎታፊ ሃዮ ተቁቀመ ኡመታ ቀበን ገራሆ ገንሳት ፊዱን ረኮ ሐዋዝ ዲነግዴ ኡመታ ንፍሩጀኔ አብደና ትልቅ ነገር ቢባል ትልቅ ምንጠብቆ እንደ ህዝብ ምንጠብቆ ሰላምን ነው የተጀመረው ሰላም ቀጣይነት መሆን አለበት አከ ኡማታት ዋን ጉዳይግን ነገኝ ፊ ሆጂም ሶማ አከ ጭሙ ነሞን ነገኝ ቦርሰን ሰራት ዲያቹን ኦላንቱማን ሰራ አከ ከበጀሙ ከለቲ ኒካ አመጀነት አብደና ይሄግ ባላይነት ለህዝቡ ግልጽ አርጎ ህዝቡ እንደ ህዝቡ እንደምሰማ ኦላንቱማን ሰራ አከ ጅራቱፍ አመነሙማን ሆገንሲ ሆጀቱ ከርፉል ድራት አከዱፉ ፌና ረኮብልቺን ሰጋሪ ጅሩ ፍሩፍ ሚር ሐራፊ ኩተኖን ዋን ሆጀተኒፍ ያይ ዳበቱማ ከነራት አርገሙፊስ እርማቱን ጎዲናሊ ናንቻ ኡንደራ መጋላ ዋሳ ገለኒሩ ገባሰ ኦቢኤንኤፍ ቅንዳይፍ ብራኑ ኃይሉ ሐዋሳ ወዱ ያይ ከሳዮባን ሞ ሆርዶፍቶን ያመንታ ኦርቶዶክሲ ተዋይዶ መጋሎተ ጅማ ሰላፊ ዴራ አያነ መስቀላ ወይታ ከበጅኑ ጃላላፊ ተኩማ ያንቺ ኑበርሲ ሴንተው ቀበጀደኒሩ ታደለ አስፋ አያኒ መስቀላ ኦርዶፍቶ ተመንታ ኦርቶዶክስ ተዋህዶ ብረት ሐላዋተን ከበጀመራ አያኒ ኩመጋላ ጅማት ወይ ተከበጀሙ ኦርዶፍቶ ተመንታ ክርስቲያና አያኒ ቸረት ተርገመ መርቲ አያኒ መስቀላ አያነ ተኩማፍ ጃለል እትያገር ሲሰም ዋንቴፍ ወይ ታያኒ ቸከበይኑ ተኩማፍ ጃለላን ተውቀባስ ጀደኒ ጣላት ሰውና ሰውን ሰውና እግዚአብሔርን ሰውና መላእክትን ያጣላ የነበረው ጣላት በመስቀል ድል ተነስተዋል ነማፊ ነም አከስመስ ነማፍ ዋቀዮን ከወልት ቡሰ ሰይጣን ከነስ ጎፍተን ከኝ ፈኖደን ሞአቴራ አረስ ወልት ቡይንስ ግዱ ከኝ ጅሩ ኢጲሱን
waliigaluudhaan biyya keenya Itoophiyaa gara guddina fooyya'aa ta'etti dabarsuu qabna. Kanaaf ammoo aadaa keenya eeguu qabna. Kantiibaan magaalaa Jimmaa obbo Makiyyuu Mohaammed ayyaanni masqalaa bara kanaa sinodosiin lamman tokko ta'anii kabajuun isaanii adda kan isa godhu yommuu ta'u, hordoftoonni amantichaas ayyaanicha wayita kabajaniitti tokkummaaf jaalalaan ta'u akka qabu himani. Magaalaa keenya keessa amantaalee hedduutu jira. Kana keessa amantaan kiristaanaa, musliimaa akkasumas pirootestaantii wal danda'anii karaa nagaa fi tasgabbii qabuun kan waliin jiraatanidha. Ayyaana kana karaa nagaa ta'een kabajamaatti jira waan ta'e jennaan hordoftoonni hundinuu bagattiis hin gahe ayyaana baay'ee nama barbaadu. Amantaan adda osoo waliin baasin sabaaf sabummaa osoo adda waliin boosin biyya ijaaruuti yoo galte biyyi keenya akkoota biyya tokko keessatti guddachuu kan dandeessu ta'uu fi jira. Ayyaanicha yommuu kabajnu tokkummaaf jaalala jalqabne itti fufsiisuun ta'uu qaba kan jedhan ammoo bulchaa godina Jimmaa obbo Abdullah Hakiim Muluuti. Ayyaanni kun godina Arsii magaalaa Sallaattis bifuma walfakkaatuun kabajamee kan oole yommuu ta'u, dureen amantaa Ortodoksii Tawaahidoo kutaa lallaba godina Arsii Bisuu Abuna Yaareed ayyaanni masqalaa isa guddaaf seenaa bal'aa kan qabudha. Akkasumas masqalli jaalalaaf abbaa nageenya keenyaa waan ta'eef hundi keenya jaalala kanaan jiraachuu qabnas jedhu. Natsaannataachinni yaagenyanibbatin masqaluun iyyaasabni yenatsaannataachin aarmaa. Bilisummaa keenya kan itti arganne fannoosaa yaadachaa faajjii bilisummaa fi nageenya keenya qabannee gidiraa kiristoos irra ga'e yaadachaa nagaa fi gammachuu isaan arganneen ammoo ni jiraanna. Akka biyya keenyaatti jaalalaan kabajaa fi tokkummaan jiraachaa akka turre seenaan abbootii keenyaa ragaadha kan jedhan ammoo kantiibaa magaalaa Sallaa adda Zeenabaa Amaanii. Fiqir, eemnati, indeziyuum dammuu tasfaa ይኖራሉ ለዘላለም ከነኝ ውስጥ አንደኛውና ዋንኛ የሆነው ደግሞ ፍቅር ነው። ጃለለ አመንታፊ አብዲን ዮሙኒ ጅራታ ከነን ከይሳ እንት ኮፋ ጃለለ ጃለሊ ዮሙኒ ሞ ጃለሊ ሁንዳ ኦል ከናፉ ሳለን አመንታፊ ኡምሪን ኢቱ ወሊን ቆዲን ጃለለ በርሲሱን የሮ ሁንዳ ቢፈከናን አክ ኢትፉፍኑ ገመኑማን እርጋ ኮ ደበርሳ ሐሎመል ፈካቱን አያኑኩም መጋሎተ ኢፋፍ ዴራቲስ ስርነ ደመራ ቀብሲሱፊ አገርሲሰኛት አዳቲን ከበጀሜራ ኦርዶፍቶን ነመንትቻ ከበጃ አያነ ከነረት ተርገመኒስ አያነቸውሞ ከበጀን ኦርዶፍቶታ መንታ ቢሮ ወሊን ነጋፍ ጃለላን ካንደበርሰን ተኡፊ ነሞተር ከቀለይይ ከንገርጋራን ተውዱበቱ አዳ አመ ከበጁዳ ፈስቲቭ ነከነሌ ከን ቱርሲፈቹ ደንደኙ ዮኑ ተኮታኒ ወሊ ዘሌ አፋን ተኮል አጎዲገኛ ከለጀሜ ዋንሳን ምን ጀረን ፍራኔ ዩኒስሙ ወረኑን ገጅረኒ ፊ ሳንትኔ ላሎ ተከነ ከደብርሶ እንዴ ዘንደኘ ወን ተከና ፊል ጎቹ ደንደኛ ልጅ sirna kabaja ayyaana kana irrattis qonnaan bultoonni dargaggootaaf shamarran hedduun irratti argamaniiru. Gabaasni kan Lammaa Gammadaa, Marguu Bookuu, Waaqshum Tafarraa fi waajjira dhimmoota kominikeeshinii magaalaa dheeraati. Ayyaanni Irreessaa Dilbata dhufu hora ar-sadiitti kabajamu seena qabeessa jedhan hooggantuun biiroo aadaa fi turizimii Oromiyaa aadde Loomii Badhoon. Ayyaana kanarratti namoonni miiliyoona 10 ni hirmaatus jedhaniiru. Aadde Loomiin kabaja ayyaana Irreessaa Baranaa ilaalchisuun addatti OBN fi ibsa kennaniiru. Anwar Jamaan. Kabaja ayyaana Irreechaa hora ar-sadii bara 2011 fulbaana 20 kabajamurratti hooggantuun biiroo aadaa fi turizimii Oromiyaa aadde Loomii Badhoo haala kabajaa fi qophii isaarratti OBN'iif addatti ibsa kan kennan. Ibsa kanaanis ayyaanni Irreechaa hora ar-sadii bara kana seena qabeessaa fi kan addaati jedhan aadde Loomiin. Yeroo gaaffiin abbaa biyyummaa uummata Oromoo jaarraa dheeraadhaaf gatiin qaqqaaliin itti kaffalamaa ture deebii itti argateedha. Abbootiin gadaa yookaan Oromoon tuulama yeroo aangoosaa yookaan alangeessaa dabarsuudhaaf deemaa jirutti ta'uusaati. Kunis Oromoo tuulamaa biratti birmajii miseensa jedhamu bira ture aangoonii yeroo ammaatti gara meelbaatti yeroo darbaa jirutti ta'uusaati. Ayyaana kana kilee hambaa addunyaatti galmeessuuf hojiin hojjetamaa jiru akka milkaa'uuf duudhaa isaa eeguun kabajamuu akka qabus hubachiisan. Irreechi jaarmiyaalee sirna gadaa keessaa tokkodha. Hambaa kiliyaas ta'e addunyaa irratti yookaan UNESCOtti galmeessisuudhaaf kana duras jalqabne sababa adda addaatiin osoo milkaa'ina feetii jira. Kanaaf ayyaana bara kanaa karaa hiika qabuun karaa miidhagina isaa eeggateen karaa tokkummaasaa
fi sabakana agarsisu dandawun yo kabajame irgani niqabu guddada wantef akata sanina kabajamuf hoji heddu da kanojjecha turre iddon kun iddo rabbif galatet galfanuda awi qabnu ti walif ibsinuda rabbin gafanuda wantef alawa dadda qabanne dufun bifofatatin tawdanda hodisis ni ufanne dufun mallatu dadda agarsisun dadannu dadda kana wal fallisu qabanne dufun to concerni gada kan kenya batansa gafi jala akagalu kan galma heyu tasisa gambratin rechi samba kliyaret akan galmofnif erga yo kan iba matasa dande qabata wantef kanin ranamni akka of kusufi oromo foromian faya dadda baye midagate adunya dafu kan hawatu fi bua daddatif kanu gargaru heddu qaba wantef sanin fayame midage akadufu ayanichi karana gana kakabajemu qopin gahan tasfamus kasanirum ayanichi karana gatin kara jalala fi tokuma umet oromo siritif sudandawun akakabajemu mutanno baradarbis argane rakani ayanikun kanu mata wantef motumman gehisa gehede garu qofa akatawfi ummetnu fi satif qabate nagenya saigate akakabajuf hoji gugudada kanu jechati turre folle mutanno baradarbi argane rakani yotikati folle kumato kutau qoppe sineti jira akatti qoppahani mari addaddata sani sakatta urratti matakararra maqe yojrati karatti debi surratti namni mallattun tani gochantani agarsi sujrannan ufisaf abana genyate ayanni kun karami dagatein akka kabajamuf gei sani akkabatani fonti mariacha tirema jurujra yana recha barakanarratti namonni milena kudani ol nihirmatus jedame akke gamibsun turistonni biyamba milena tokko tukashani ol tanis irrecha barakanarratti qoda akkafudatan dubbatan gamachuf injifanno argame walqabate laminke nyabiyake sa qofosontane biyalarra kana qofosontane gutu biyatti rajechunni dandama nanole biyatti ke sajran ke sa nanno hunda rajechun kara dandamun namni bayinan fuda fedi agarsi sajra qoppa hatijra yotiqqati ayana barakana ratis ummata miliyona kudani oltu argama jennet kayannu hoji kana walgitu gamun dano jechati turre jira yanni recha barkuma lama fi kudato ko fulbana di dama kabajemus dadanno irrechi keny tokkuma fi jalalachi maf jedun akka kabajemu ibsanirum qabeenyi turizimii naannoo amaaraa keessa jiru qabatamaan dinagdee biyyaa akka utubuuf cimnee hojjetaa jirra jedhee biiroon aadaa fi turizimii naannoo amaaraa guyyaan turizimii addunyaa akka naannoo amaaraatti yeroo 26ffaaf godina kibba walloo gishen dabre karbeetti kabajameera darajjee gadaa. Turizimiin sarkaa idil-addunyaatti damee saffisaan guddachaa jiru yoo ta'u gaheen inni guddina hawaas-dinagdee fi siyaasaa keessattis qabu olaanaadha. Guyyaan turizimii sarkaa garaagaraatti akka Itoophiyaatti yeroo 31ffaaf bara kana kabajamaa jira. Guyyaan kun akka naannoo Amaaraattis yeroo 26ffaaf kabajame. Guyyaan kun sarkaa naannichaatti godina kibba walloo aanaa ambaasad yeroo dheeraadhaaf gidduu gala bulchiinsaa fi amantaa kan taate gisheen dabra karbeetti kabajame. Gisheen iddoo seena qabeessa. Kanaaf kutaalee biyyattii garaagaraa irraa hordoftoonni amantaa Ortodoksii irratti argamanii ayyaanicha kabajanii jiru. Hooggantuun biroo aadaa fi turizimii mootummaa naannoo Amaaraa Dr. Hiruut Kaasaa qabeenya hawwata turistiidhaaf ta'an hedduu kan addunyaan daawwattu qabna jedhan iddoon kunis kan filatameef. Kiristaanaa imaanoot siibbaal tilliqu guddaa yemmuu masqal. Amantaa kiristaanaa yoo jedhamu inni guddaan masqala. Guyyaan turizimii ammoo guyyaa 17ffaa kanaan walqabatee daawwattoota biyya keenyaaf qofa osoo hin taane kanneen addunyaa garaa garaa irraa dhufaniif banaa gochuun dirqama. Itti gaafatamaan qajeelcha aadaa fi turizimii godina kibba walloo obbo Iyyaasuu Yohaannis qabeenya turizimii godinichi qabu beeksuu fi madda galii gochuudhaaf hojjetamaa jira jedhan. የተፈጥሮ ቅርሶች ያሉበት ነው ካለው ምቅ ሀብት አኳያ ግን ከቱሪዝም ተጠቅመናል ብለን አናስብም ጉድን ወሎ ጉድን ሐምባሌ ኡሞማ ሄዱ ቀብዱዳ ሀንግ ቀበኛ ቀምኑ ከና ገሩ ቱሪዝም ይዳን ኢራን ፈየደምኒ ኩን ሆጂ ሆጀነ ረት ሁንዳ ከነበከ ቡሱፍ ቀበተማን ኒሆጀነ ቀበኛ ቀምኑ ከነስ ሐዋዝን አከቤ ኩፍ ኒጫራግ ትጋፈተማን ወልዳ ግሼን ደብረ ከርቤ abbaa laayikuun wandafraa waldaan kun seenaa guddaa waan qabduuf kutaalee biyyattii hedduurraa hordoftoonni amantaa ortodoksii ni dhufu kun ammoo jalalaa fi tokkummaan akka dagaagu godha jedhan. Itoophiyaa hizb baandinnat qaanqaa zar
ሳይበግረው ማን ኢትዮጵያ አፋኒ ፊ ሰኝን ኦሶ ወሊን ቆዲን ኢዶ ካነት ከባጃ ቱሪ በረከነስ ኩታሌ ቢየቲ ጋራጋራራ ናሞኒ ዱፋኒ ጉያ ቱሪዝሚ አሲት ከባጁን ዴምሰ ቢይቲን ኬስ ጀርቱፍ ገየቀባ ካን ጃላላ ካን ተኩማ ፊ ኢድአሙ አከተውን ሀው ኦርደብቶን አመንታ ኦርቶዶክሲ ኩታሌ ቢየቲ ጋራጋራራ ዱፋኒስ አከስ ጀዱም ቶኩ አማሪስ ኦሮሞኒስ ጉራጌኒስ ኑ ቶኩ ቶኩ ኢትዮጵያ ቶኩ ከናፍ ወጁማን አያነ ጉዳ ከነ ከበጁረት አሲት አርገምኔ ጅራ ሲኒስ አሲት ዱፉን ከሰኒ ጆሌን ኦሮሞ ባየኑ ገመጭስ አሲት ኦቤኒን እንጥፈጀዴ አኒ ባየን ያኔ ለ27 አመት በሃይማኖት ያም ለብቻ ይም ለብቻ ተላይቶ የቆዩትን ወጉት ድግደም ተርባ ኩኒሱን ይሰደባኒ ካንትሮን ሰበብ ሚኒስትር ሙሜ ዶክተር አብያይ መድን አቦቲና መንታ ለማን ወሊ ገለኒሩም አመንታን ኦርቶዶክሲ ነገነ ከብልቱ ዋንቴ ገመቹ ጉዳ ቀምናም በርኩኒስ ካንቶ ኩማፍ ጀለላ ካኖጂስ አከተው አብዲ ቀምናም ዶቪየ ላቲን አፍሪካ ከባና ነው መጋላ ደርባኒት ይጉርሙን ካንሳ ሞተራ ጥያራ ከሰሴኑን በለለንሲ አካ ሃርክፈቱ ታሲሰ ጀዳሚ ዳንዲ ጥያራ ማንጎ ጀዳሙ ከሰት ዳታቴን አጃይብሲሳ ኩን ከሙደቲ ሰነቦዳ ሶገይን ካንሳ ዱፈኒቲ ካንሳ ኩመዲግ ደመተው ነጋን ከሞተራ ከሳ ባሰን ሞተሪ ፎሊ ቦባ ዋንቀሙፍ ካንስኒ መንኤሳ ጎዳቹ ፈዳ ጀዴ ሂያዱ ጀዴ ኦጌሲ ቢቢሲን ሃሶሲሴ ቶኮ ጉርሙን ካንሳ ኩነኒ ደቂቃ ዲግደምሽኒን ከሰትዳ ካን ሞተሪቸ ዱቻን ካናኒስ ኢማልቶኒ ሳዲ ቦዳት ያካፋንተ የረጀዱ ዱቢ ሂማን ዳንዲ ጥያራ ማንጎ ሰርጎ ዶ ሳንቶስ ጅሬኛ ኮከሰት ተካዋን አከሲ አርጌ ሂምቤ ኩስጀራኒሩ ዳንዲን ጥያሪቻ ስታቴ ካና ፉለት ዩተሪ ኢሳራቲ ባሰኒሩ ገባስኒ ካም ቢቢሲቲ ዱንገኛ ከርማ ዋን ኖሊን ቱርታኒፍ ልፋዳ